Obboleessa keenya, goota keenya, artistii keenya Haacaaluu Hundeessaa du'uuf gadda guddaan nu dhaga'ame. Akka hawaasa keenya Naayiroobii jiruuf maal dhaamtaa ka'ettu? Nuti amma tokkummaa keenya jabeessinee akka namni biyya alaa, akka nama biyya alaatti, nuti waan biyya alaa jirruuf, tokkummaa keenya jabeessinee as keessatti illee waan danda'amu cufaa wal bira dhaabbannee dhiiga obboleessa keenyaa san baasuu qabnaan ja'a. Akkasuma warra biyyaatiif illee akkuma jalqabdan kanatti itti fufaadhaan ja'ani, akka addaan dhaabbannee qabsoon teenya amma booda hanga bilisummaatti akka itti fufnuun ja'an. Qabsoo kana amma jalqabne, akki amma jalqabne kun garuu bareedaa na fakkaata. Haaluma kanaan itti fufnee hanga walabummaa fi bilisummaa Oromootti itti dhaabuu qabanii ja'a. Itti fufuu qabnaan ja'a. Waluun agarru yaa bakkee shukutii mudhiitti hidhatu, shukutii mudhiitti hidhatu, ilma koo shukutii mudhiitti hidhatu, yaa bakkee maal. Gaddi nutti dhaga'ame daangaa hin qabu, ibsuullee hin dandeenyu gadda nutti dhaga'ame. Garuu waan godhamuu qabu nuti as teenyee homaa jechuu hin dandeenyu, garuu kun akka Oromoo tokkootti isa dhumaati, akka kiyyaatti. Carraa dhumaa qabsoo keenya finiinsinee mootummaa gabroonfataa kana isa dhumaatiif ofirraa fonqolchuu qabna dheetana yaadaan. Qabsoon kun walabummaa fi bilisummaa uummata Oromootiin dhumuu qaba. Akkanatti eegalee karaa irratti citee hafuu hin qabu. Yoo akkanumaan gadi baanee amma akkuma kanaan dura akkanumaan iyyinee ammallee dhiigni ilmaan Oromoo dhangala'ee hafa ta'oo ta'e, kun isa dhugaa isa dhumaa ta'uu qaba. Nurratti dhaabbachuu qaba kun. Dhiigni Haacaaluu kan deebi'uu danda'u yoo uummanni Oromoo walaboome qofa. Yookaan nama ajjeesnee yookaan nama akka isaanii wannoo jennee osoo hin ta'in, dhiiga Haacaaluu deeffachuu kan dandeenyu walabummaa uummata Oromoo yoo mirkaneessine qofaadha. Dhiigni Haacaaluu deebi'e jennee nonnoochuu dandeenya. Rorodhaaf iddoon kennini, rorodhaaf iddoon kennini, ilma koo yaabaddu been ilmi wayyoo. Duuta obboleessa keenyaa baay'ee waan namatti dhaga'amudha. Duuta Haacaaluu waan hedduu of keessaa qaba. Du'a Haacaaluutiin bilisummaan akka mul'atu, akka dagaagu natti mul'ata. Nus akka baqattoota as jirutti, akka namoota biyya kamirra jiranitti, waan jiru, waan nurraa eegamu dhiiga Haacaaluutiin baasuu qabna. Inni Haacaaluu haala namni waan danda'u hundaan godhee dhiiga Haacaaluutiin bilisummaa akka argannu namni taa'uu hin qabu. Namni kamiyyuu waan jirru, waan qabnu finiinsine dhiiga Haacaaluutiin bilisummaan dhufuu qabdi. Alagaan alaguma. Alagaan alaguma. Maaltu wala. Du'a isaatiif jechuun, du'a isaatiif baay'ee tokko nu dhagahame. Yaa'u maal gochuu hin dandeenyu, silaa osoo dandeenye nama dhibbaa olii, nama kumaan bakka isaa buusuu dandeenya beektee. Kana waan ta'eef du'a isaatiif jecha nu hundinuyyuu akka Oromoo waliigalaatitti, Oromoo addunyaa kanarra jirtu hundinuu, du'a isaa baay'ee tokko nu gaddisiise. Kan wallaahi waan isaa haasa'u immaantu nu dhufu. Dheengaddallee jechi hiriira karaa lama irratti geggeeffamerraan yaa anaa fi mucaa wayii qabanii guyyoota akka keessa bullee keessaa bulleetiin hidhamnee turre yaa. Na 60,000 baangaanii gaafatanii jennaan 60,000 hin didatanii, poolis Oromoon 60,000 kan ta'e hin didatanii. Achi booda koortii nu geessan, koortii nu geessaniitiin kuma kuma tokko tokkoon baane. Alhamdulillah, nagaan baane. Garuu Oromoon addunyaa kanarra jirtan, du'a Haacaaluu akka xiqqaa kanatti ilaallee bira dabruu osoo hin taane, duuti isaa du'a Oromoo hundaati. Du'a nam tokko osoo hin taane du'a Oromoo hundaati. Kana waan ta'eef Oromoon tokko ta'uu, tokko taaneetiin dhiiga dhiiga, an akka mataa kiyyaatti dhiiga dhiigaa yoo deebisne malee tokko du'eetiin tokko nyaatuun hin ta'u. Dhiiga dhiigaan deebisuu qabna. Kana yoo jenne yaanni har'a Haacaaluun du'e dhiifneetiin bira dabruu osoo hin taane, bakka jirtan hundaa qeerroo Oromiyaa keessattuu isinitti hima. Dhiiga dhiigaan deebisaa malee dhiiga hin deebisne jedhaniitumaan cal'isuun, ollaa maal jinni jaan jedhaniitiin akkanumatti hin qaraa beektaa, Oromoon garaa laaftee kanumaan bira dabarte. Garuu dhiiga dhiigaan yoo deebisne, asiin dura artistiin tokko du'een maqaan isaa Daadhii Galanaa isa du'e. Wayita inni du'e Oromoon akka qallaatitti cal'ifteetiin bira dabarte. Otoo guyya inni du'e an akka nama tokkooti Daadhii Galaanaa san jalqaba irraa daa'imummaa ta'eetiin Daa'imummaa ta'eetiin wayita ganna 8 immoo ganna 9 daadhii galaanaa kana dhageeffataa ture. Wallaahi billaahi nama addaa wayiiti. Kana Oromoon lash godheetumaan calliseetumaan bira dabre. Ammallee hayee Haacaaluu hin ijjeessan. Kana bira dabruu hin qabnu. Hayee hooggantoota Oromoo illee tokko tokkoon hidhaniitiin yoo fakkeenyaaf ijjeessan tokko tokko mana keenya seenaniitiin mana keenya seenaniitiin gafuudhanii nu qaluu malee maaltu hafe. Kana waan ta'eef Oromoo rabbii jedhaati walii galaa walii galaa tokko ta'a. Kanaaf raftanii hin bulinaa akka gaafa Jawaar nuun jedhe kaanitti ija takkatti cufanneetiin takkattiin akka banan. Hin rafinaa isinin jedha Oromootti baay'ee isin jaalladhaan garuu dubbii kana wallaahi guddaa na gubeetiin jira. Osoo lockdowniin kun baname indoom wallaahi qabsootti qabsoo keessa wareegamu naa wayya as taa'eetiin akkanatti haasa'u osoo hin taane qabsoo keessatti wareegamu naa wayya. An garuu kabaranaa kun adda natti ta'eeyyuu kabaranaa kun adda natti ta'eeyyuu kana waan ta'eef Oromoo hin rafinaa hin rafinaa isinin jedha baay'ee tokko isin jaaladha bakka jirtanii qabeenyaan taate wantuma haguma dandeettaniin qeerroo biyyaa bira akka dhaabbattanii maallaqaan taate bira dhaabbadhaa yoo akka nam tokkoo taatetti anallee waan qaburraayyuu hundi keessanuyyuu akka na gaafattan waan qaburraa na gaafattaniitiin qeerroodha akka kennu na gaafattan baay'ee tokkoon jedha akka ana taatanii namni qeerroodhaaf faayidaa waan gumaata wanta adda addaa hin goonaaf jettan hundinuu qophaayaa akka gumaata qeerroo bira dhaabbannu qeerroo Oromiyaa maanguddoota keenya dhiilaa fi dhalaan taane akkasitti wareegamutti jiran kanaaf rabbi jedhaatii tokkummaa keessan jabeessaa isin jaaladha. I love you so much Oromootti baay'ee tokkoon isin jaaladha. Shaggariitti kun shaniin bitata kun shantamaan bita gariini yaa alaamaa qawwee taa'an tola labaniini labaniini yaa maarree yoo du'e jabaan gaafa Duraan durseeti obboleeyyan tiyyaa hunda keessaniinuu rabbi sabrii isin haa kennuun ja'a nu maraafuu rabbi sabrii nuuf haa kennu. Du'a Haacaaluu Hundeessaatiif namni hunduu gaddi guddaatti itti dhaga'ama. Gaddi kana akka akkam akkam goone akka ibsannullee wallaahi baay'ee tokko nu dhibee jira. Gaddi barana Haacaaluu Hundeessaa kanaan isa nenne kanaan isa eegaan turre baay'ee tokko gaddi isarraa baay'ee tokko nu dhaga'amee jira. Baay'ee ni ulfaata. Haa ta'u garuu nuti qeerroon Oromoo bakka jirrutti tokkummaa keenya cimsinee tokkummaa keenyaan ka'uu qabna. Yeroon kun yeroo rafan osoo hin taane yeroo ka'anii kaayyoo qaban kana galmaan gahan dhiigni Haacaaluu Hundeessaa inumaan ba'a. Jaalateetii miti giddiidhaan qeerroon kan baasu qeerreen bineenseetiin haala adda ta'een baasuu qabna dhiiga Haacaaluu Hundeessaa kana bakka lafatti gatuu hin qabnu. Nuti qeerroon biyya keessa jirruu fi kan biyya alaa jirrullee qeerroon biyya alaa jirru akka qeerroo biyya keessaatiif rakkachaa jiranii fi akka gargaarsa goonu asirrumaan kabajaadhaan isin gaafadha yaada. Ambo gubbaa yaa baala goodarree yaa baala goodarree jaldu gubbaa yaa baala goodarree mida gubbaa yaa baala goodarree yaa baala goodarree incinniirraan yaa baala goodarree sumabdiin koo yaa baala goofare eessa jirtaa yaa baala goofare teepha lookoo yaa teepha lookoo yaa teepha lookoo suma yaadee yaa jajjabeeko eessa jirtaa yaa jajjabeeko yaa jajjabeeko teepha lookoo yaa teepha lookoo teepha lookoo yaa teepha lookoo yaa teepha lookoo sumabdiin koo yaa qeerransoo sumabdiin koo yaa jajjabeeko eessa jirtaa yaa jajjabeeko sumabdiin koo yaa. Amanuu baannus amannus Haacaaluudhaan lammata deebinee argachuu hin dandeenyu. Kanaaf akka Naayiroobitti namoonni keenya asitti argamnu Oromoon dungoo qabsiifnee yaadannoo sammuu Haacaaluu Hundeessatiif gochuudhaaf argamnee jirra. Baay'ee onneen nu cabeera. Oromoon bakka jiru gaddeera. Gaddi kana caalu Oromoo mudachuudhaaf waan danda'u fakkaatu. Garuu wareegamuun Haacaaluu Hundeessaa uummata Oromootiif wareegame kun bilisummaa uummata Oromoo mirkaneessuu qaba. Kanaaf jecha hin qabu dhiiroo. Nuuf qalchaa jajjabina nu haa kennu waan. Gargaar maa nu facaafte iyyannaa konarraa fudhu mee murtii haqaanaaf laadhu iyyannaa konarraa fudhu mirga namaa kenne daangaa ormaa dhiibne harki kaa yaa rabbii biima abbaa keenyaa jiraachuu dadhabnee gabrummaan waadamne ah harki kaa yaa rabbii biima abbaa keenyaa jiraachuu dadhabnee kooluu galtuu taane. Sirna baagadaa mi'uu deebisii Oromoo cimsii tokko taasisii haqaaf lolannaa irraa nu kaasii harka namummaa nu gonfachiisii haqaaf lolannaa irraa nu kaasii. Siin kadhaa yaa Rabbi mee dhugaa mul'isi hundee gaabroonfattu mee nurraa abookkisi siin kadhaa yaa Rabbi haqa ifa baasi ilmaan Oromoota tokko naa taasisi. Meeqa duuga malee dinni isaa loolee mana daatti ajjeefamee kan biyyaa ba'e. Meeqa duuga malee dinni isaa loolee mana daatti ajjeefamee kan biyyaa ba'e. Akka keenya fageessite haala gaama nu dansiifte. Akka keenya fageessite haala gaama nu dansiifte. Gaddaa fi gadadoon nutti wal jijjiirtee. Salphinaa fi roorroon nurratti daraartee maanguddoo fayyoliin kabajaa mulqamtee dhiigni ilmaan Oromoo akka malee yaate ah lubbuun Oromootaa akka malee baate. Sirna baagadaa minuu deebisii Oromoo cimsii tokko taasisii mirga namummaa nu gonfachiisii haqaaf lolannaa irraa nu baasii dhugaaf falmannaa irraa nu baasii leenca bosonaa mirgaan deebisii leenca bosonaa mirgaan deebisii haqaaf lolannaa irraa nu baasii dhugaaf falmannaa irraa nu baasii mirga namummaa nu gonfachiisii Oromoo cimsii. Amma yaadannoo sammuu goona daqiiqaa walakkaa. Amma egaa kanatti taasisnu Tole homaa gochuu hin dandeenyu. Jabaa keenya dhabnee jirra. Haacaaluu Hundeessaa guutuu addunyaa irratti Oromootu dhabe. Oromoo addunyaa irra jiru mataan dhukkubee jira. Namni hundumtuu gadda isaa to'achuu dadhabee biyya hunda akkuma yeroo nutti barateetuma Oromoon ba'ee galee iyyeetuma boo'ee gaddee gaafuma cinqii gaafuma rakkinaa kana qofa walii mirmatu kana. Gadda isaa argisiisu kana qofa osoo hin ta'in kana boodatti Oromoon wal qoqqooduu dhiisee karaa garaagaraatiin ija malee wallaaluu dhiisee kana kanarraa barannee odoon tokkoon tokkoon Oromoo addunyaa kanarraa badeen dhumnu dhaqqabuu qabnaadha amma kun. Ergaan Haacaaluun nuu dabarsee du'u yookaan wareegamu Oromoon tokko ta'ee akeeka fi kaayyoo Haacaaluun dhugaa dubbatee Oromoodhaaf itti aarsaa ta'e kana galmaan ga'achuu qabaadha onneedha. Bakka jiru namuu bakka jiru namuu waan gochuu danda'u godhuudha qabna. Kanaan boodatti dhiiroo dhugumatti Oromoon bakka jiru tokkummaa malee olola adda addaa Rabbiinis waaqni nu keessaa haa baasu. Nus jabaannee tokkummaa keenya deebine sirna nama keenya nyaatu, sirna goota keenya nyaatu, sirna hammaataa kana, sirna cunqursaa, sirna nafxanyaa, sirna minilikan deebi'ee jabaa keenya nu harkaa baasaa jiru kana ofirraa fonqolchee Oromoon bakka siidaa Minilik magaalaa Finfinnee bakka sanitti siidan Haacaaluu dhaabbachuu akka danda'uuf Oromoon qabsaa'u siidaa qofa dhaabuu osoo hin ta'in sirna kana sirna bara baraan nama keenya nyaatu sirna bineensa sirna Minilikan deebi'ee nutti dhufe yeroo eeggatee nutti dhufe kana ofirraa fonqolchuu qaba Oromoon. Kana ergaan ani qabu. Haacaaluun immoo Haacaaluu ani sirriittan beeka. Akkuma hiriyaattis nan beeka. Haacaaluun nama jabaa, nama garaa laafessa, nama harjaa, nama Oromoon dhabuudhaan malee. Artistii qofa odoo hin ta'in qabsaa'aadha. Haacaaluun nama jabaadha. Mana hidhaa Amboo keessatti illee anaaf hiriyoota koo yeroo dheeraadhaaf deddeebi'ee akkuma dhuunfaa kiyyaatti jechuu kiyya. Anaa fi hiriyoota koo mana hidhaa Amboo keessatti waggoota 13 darban kanarraa kaasee nama deddeebi'ee nu gaafachaa ture nama akka haadhatitti namaa na'u nama jaalatu nama nama hunda wajjin qoosu nama namaa walii galuu fi goota namarraan dheessine Haacaalu. Kanaaf Haacaaluu akkanattan beeka. Nama jabaa ololli ejjannoo isaan jijjiirsine. Nama jabaa gootummaadhaan hanga dhumaatti deemee wareegama Oromoodhaaf kaffalee darbe. Garuu bilisummaa Oromootiif Haacaaluun bu'uura ta'uu qaba. Oromoon kanaan booda goyyomfamuu hin qabu, oofkamuu hin qabu. Saniif Oromoon addunyaa kanarra jirru bakka jirru waan dandeenyu tokkummaadhaan sa'aatii jedhametti walitti cichinee mirmannee godhuu qabna. Kanaan boodatti homaa gatii hin qabnu Oromummaa simachuun nu fayyadu. Waan tokkollee nu fayyadu. Ani Oromoodha, ani sabboonaadhaan hin hojjettu kanaan boodatti. Maaliif? Haacaaluun bu'ura bu'ura bilisummaa uummata Oromoo ta'ee argamuu qaba kanaan booda. Kanaaf nu wareegame bas. Oduma beeknu, oduma arguu akka argitan ani saba kiyyaaf qaaliidha jedhee Oromoonis nama isaa isa qaalii ta'e dhabee jira. Akkaataa inni ittiin dhabe kanaan immoo Haacaaluus dhabee bilisummaas dhabuu hin qabu. Kanaaf Oromoon Haacaaluu dhabe bilisummaa gonfachuu qaba. Kanaaf akka namoota qeerroof qarree magaalaa Naayiroobii keessa jirruutti namoonni muraasni amma asitti argamne kun tokkummaa kana bifa ittiin argamne kanaan deemnee miira amma keessa jirru kanaan nama keenya barsiifne tokkummaadhaan dhaabbannee walitti dhufeenya keenya jabeeffannee bilisummaa Oromootiif wal jala yaanee hiriiruu qabnaadha. Kana achitti akkaataa amma ittiin walitti dhufne kanaan fuulduraaf illee walitti dhufnee waan tokko tokko marii tokko tokko godhuu danda'uu qabna. Gaafuma rakkanne qofa, gaafa cinqii qofa boonyee wal iyyisiifnee dhaadannee galuun nu fayyadu kanaan boodatti gadi fageessinee yaada tokkoon, qalbii tokkoon, karoora tokkoon bilisummaa Oromootiif hojjechuudha. Namni gabrummaa keessa jiru homaa gatii hin qabu. Baay'ina keenya himannee dadhabnee jira. Kanaaf tokkummaadhaan kaanee kana boodatti Haacaaluu bu'uura godhannee inni riqicha nuu ta'ee jira irraan dabarree bilisummaa Oromoo mirkaneessuudhaan gaafii uummanni Oromoo jaarraa tokko oliif hanga guyyaa har'aatitti itti wareegamaa jiru kana galmaan geenyee bilisummaa Oromoo labsachuu qabna isiniin jedha. Galatooma. Hacaaluun nama jabaadha, goota jabaadha, hayyuu jabaadha. Hacaaluu namuma qoosaan akkasitti xiqqeessinee ibsinuu miti. Waan dhaamsinaan dhaamu Oromoo waa lama dhabuu hin qabu. Nama isaa qabee Oromiyaa dhabuu hin qabu. Boo'ichuma qofaan boonyee namni tokko gaafa nu keessaa dhabame gaafa diinaan dhabame boonyee galuu qofaa miti. Oromoon Oromummaa keenyaan jabaannee bara baraan boo'icha jalaa bahuudhaaf sirna garboomfataa kana ofirraa kuffisuu qabna. Sirna ilkaaniin nutti kolfee nu nyaatudha. Sirni amma Abiyyii fi Lammaa Magarsaatiin arraba mi'aayee gad nutti dhufe sirna nu nyaatee lafarraa nu fixu. Toftaadhaan eenyummaa keenya Oromiyaa lafa keenya jijjiiruudha yaa'u. Tokko tokkoon immoo nama jabaa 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 nu keessaa nyaatanii hayyoota keenya nu keessaa dhabamsiisanii Oromoo kana jabaa jabaa yoo keessaa dhabamsiifne cabsinee bituu dandeenyaa kaayyoo jedhan qabatanii kan nutti ba'an. Dhaamsi kiyya guddaan uummanni Oromoo bakka jiru tokkummaa isaa cimsatee humna ijaarratee sirna kana ofirraa dhabamsiisuu qaba. Sirni kun sirna isa nyaatee isa dhabamsiisuu jiru waan ta'eef dursee tokko tokkoon nyaatamee dhumuurra humna tokkoon ofirraa diina kana kuffisuu qaba. Diinni toftaadhaan nu fakkaatee afaan keenya dubbatee gad nutti dhufe. Nu goyyoom tokko ajjeeseet jaarsummaa jedhee sheekotaa fi qeesota paastaroota gad nutti erga. Kun nun baasu. Jaarsummaan nurraa dhaabachuu qaba kanaan booda. Jaaroliinis qeesis ta'ee lubas ta'ee abbaa gadaas ta'ee jaarsummaa waan jedhamu kana nurraa dhaabuu qabu. Goyyoomsaadhaan tokko tokkoon nu fixuu hin qaban. Nuti uummanni Oromoo qoodinsa dhiibnee qoodinsas isaanuma fide gandummaas isaantu warra nu fakkaatee ilkaaniin nutti kolfaa gandummaa nu keessa Oromoo gargar qoodanii humna dhoowwuudha. Isa kanas Oromoon irratti dammaquu qaba. Callimnee nama keenya dhabnee galleetum taa'uuni gatii hin qabu. Uummanni Oromoo nama isaa dhabee mirga isaa dhabee lafa isaa dhabee galee taa'uu hin qabu. Boonyeetuma gallee dhiibnee yoo teenye ammas abbaa dabareetutti itti aana. Nama biraa dabaree eeggataa jechuudha. Kanaan hin dhaabatu. Kanaaf uummanni Oromoo bakka jiru tokko ta'ee humna tokkoon. Nuti Oromoon wal malee fira biraa hin qabnu. Firri keenya numa Oromoodhuma sabuma Oromooti. Nuti Oromoodha. Oromoon lama hin jirtu. Tokkuma Oromoon. Kanaaf sirna kana tokko taanee ofirraa kuffisuu qabna. Qabsoo Oromoo nama hayyuu hayyuu keessaa nyaatanii qabsoo Oromoo dadhabsiisuudhaaf deemu. Qabsoon Oromoo otoo dadhabde hayyoonni Oromoo kaleessa gaafa gammoojjii Somaaliyaa keessatti dhamaman qabsoon Oromoo achitti dhamamtii ture. Hin dhamamne isarra dabartee as geesseen qabsoon Oromoo. Har'as hin dhaabbattu kanaan. Qabsoon Oromoo har'as kanaan waan maseenuu miti. Isaan qabsoo Oromoo maseensanii Oromoo kana facaasanii eenyummaa isaa identity isaa jijjiiruudhaaf deemu. Nuti eenyummaan keenyas hin jijjiiramu, Oromiyaanis hin jijjiiramtu, hinuma jiraanna tokko taanee diina toftaan nutti dhufe kana ofirraa ittisuu qabnaan jedha. Inumaan tiksee malee kuulatoo ashuffeen baddaa loon hin gaabbisu. Inumaan rafee malee yaalammii tokkummaa dhabuu namarraa affisu. Allayyaan allayyumaa maaltu wallayyaa nuurufa jedhee alagaan alaguma alagaan alagumaa maaltu alagaa dhaan fira jedhee.